Wallaahi jiraadhu. Du'een isin baasuu ta'a. Qaalii keenya Waa takka nu gootu. Hanga xurii keessa gara waa takka nu gootu. Qaalii keenya godhe. Hin deebiin. Qaalii keenya Hin godhe. deebiin. Waan nuti daleenu doleetu Fatiyaa bira deebi. Fatiyaa bira deebita. Hin deebi'u. Hin deebi'u mee waan na gootan na godha. Jiruu teessan hin Hin fadhu ee. Hin fadhu. Isinii jiru maal naan jedha. Waliin siin du'a amma Maal jedha? dhagee Fatiyaa biraas hin jirtu. Balloo biraas hin jirtu. Eh? Kophaa kee jirta. Eh? Nu harka jirta. Eh? Harka najjaashii. Gurbaan kun hidhaa kan jiru ilaa ammaa kana hudhaata. Boo sheeka haadhateeti. Abo Sheeka adabadhu taa'i. Sheeka Amma mijeerte kaan tu'i. Maadharaaw. Qaalii keenya ni goota. Ani amantamu namantoota. Maal naman? Maal naman? Boo sheeka keenya ni gooti. Sheeka keetiif si unaaf Abo qaalii keenya ni Hin godhu. Wallaahi jiraadhu. Du'een isin baasuu ta'a. Qaalii keenya godhe. Waa takka nu gootu. Hanga xurii keessa gara waa takka nu gootu. Qaalii keenya godhe. Hin deebiin. Qaalii keenya Hin godhe. deebiin. Waan nuti daleenu doleetu Fatiyaa bira deebi. Fatiyaa bira deebita. Hin deebi'u. Hin deebi'u mee waan na gootan na godha. Jiruu teessan hin Hin fadhu ee. Hin fadhu. Isinii jiru. Gurbaa caccabee jiru sodaattaa isaatiin mallee. Ashamaa hordoftoota daawwattoota keenya, ashamaa isin jenna, harka isin fuunee jirra. Isin salaamnee jirra, salaamtaa teenya tanaas hin jibbinaamee, salaamtaan teenya gaariidha isiniifiisi. Garuu gurbaa isin barbaadaa ooltan, gurbaa isin jaalala isaa keessa maarre maarre. Ashama harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota keenya, isin hundinuu gaa warreen nu jaalattanii fi kan nu jibbitaniis, gartee nuti waan itti kaane godhuu hin dhiifnu. Nuti duraanis qaalii sheeytichaa goone, nuti qaalii sheeytichaa godhuu hin dhiifnu, arras borus ni goona. Amma immoo mujrima keessan, mujrima qabne jirra, mujrima tokko qabne, mujrima kaaniin nu hafe, mujrimi kaani Balloo isa haa balloo baantaami ta balloodhaa waliin irratti itti deemu teenya, balloos akkuma kanatti guuttannetti kaayoo teenya saniis irra guuttachuu teenya, kaayoon teenya bakka gahu teessi. Kanaaf daawwattoota keenya, gurbaa qabannee jirraa, akkuma inni nu qabetti, akka inni nu qabe oli qabanne, isaan nu qabee nu miidhe, isaatu waan inni osoo nuti humaan balleessin nu miidhe. Dandeettii teenyaan hin qabne. Dandeettii teenyaa, dandeettii rabbiitii fi taa sheekaati. Sheeyni rabbi gargaarsifateeti qaba, sheeyni isin sheeka maarreettanii jibbitanii. Kanaaf hordoftoota keenya, nuti gurbaan nu harka jiraa, gurbaa kana isin gartee warri Fatiyaan jaartii isaatirraa isan gafee dhaamsiniinan as keessatti dabarsuufi barbaadu, Fatiyaan jaartii isaatis isirraa hangafee fi gandii isaatii fi balaa qalaan maarree maarreettaa oltu tun gorsa kannaaf. Isaaniin waliin agarsiifnu gorsa. An akka isaan gorsaniin fedha, gurbuma kanaa gorsanii. Isaaniin waliin agarsiifnu, yoo isaaniin wal harkanii gorsa irraa fudhatan, isaaniin waliin harkanii ganaa isaaniin wal harkuuf hin taa'u, qaalii keenya godhee gartee. Haa godhu qaalii namichaa yoo godhe, asirratti immoo dubbiin bakki jirtu dhugaadha, dubbiin ta'e ammoo bakki isii dubbiin jirtu qaalii jara kanaa godhee waan sheechichi jiru waan nuti yennuun kana yoo godhe, intala baanan saniis, intala akkasi jibbaa oolu saniis fuudhee qaalii keenya godhee marabba marabba wanni hundi dalagaa marabba namaa yoo jedhe, dalagaa sheetichaa shuqula keenyaa dalagaa shuqula sheetichaa sheetichaa seenuu yoo seenuu dhabees baatee maal maaltu maal ta'a hanqas je'ee yoo beeku, gurbaan ammallee gigigim gigim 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 je'eeti bakka itti du'u barbaada. Gurbaan ammaas nagayaan ba'u hin deemu, falmaadhaa fi girgirii inni taasisaa jiru fiidiyoo arraan tana isin himarra irratti arkuuf teessan. Gurbaan kun nama harka du'u deema, harka nama balleessuuf deema. Ana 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 anaa dhiiraa malee nama biraa dhiiraan jiru. Qaalii keenya ni goosifna maal taate. Amma kanaaf qaalii keenya hanqa godhuu bakka kanaa sokoysuunis hin jiru, bakka kanaa bahuun hin jiru, bootaa itti nama hidhan mana hidhaa ka laal as jala if biratti gartee fincaananii udaananitti hiine. Hiine bakka jabdu geessine. Bakka feenetti hidhachuu dandeenya, san hurriyya qabna, san namni nu gaafatu hin jiru eega nu harka seene. Isaa fi balloos walirra finnee dabaluu teenyaa'u. Rabbi isa najjaase nu najjaase balloon. Hin najjooyi sheeticha qaalii isaa wal Balloon inni qabamnaan dhagi duraanuu baar qabamnaan ni qabamaa jee sheetichi kaanis dura ka qabnu kan nu dhibu baarii baar tokkicha qabnee jirra. Kanaaf gaha amma maallee gurbaan amanaan jiru, gurbaan bakka hidhaa jiru, bakka goggogee jiru sanitti illee xarraquma jee afaan isaa. Gurbaan afaan an afaan nagaya haasawii an numaa'uu isaafumaa'uu gartee nahee nahisina dhufeetiin numaa'uu aboo karaa nuti jenne deem, karaa nuti jenne deem, qaalii keenya karaa keenya hin jiru, karaa sheetichi deem. Kanaafuu. Kana jechaanii jirra kana gurbaan kanallee godhaan jiru gurbaan xarraqqiin isaa xarraqii xarraqiidha. Akkana baq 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 je'ee miila kanaan numaa'u Najjaash fuudhee achi wanti godha. Hisaabni isaa hisaaba biraati mallee amanaan jiru gurbaan kun harka nu balleessuu deemaa isin warri gurbaa kanaaf baq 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 jechaa jirtan gurbaan kun haa nagaya ba'uu nagayaan haa deemu haa deebi'u nagayaan ilmaan isaa nagayaan haa deebi'u Hin deebi'u maal jedhu? Hin An deebi'u. dhaamsaa'uu annumaa'uu ni neefi'uu xarraqii isaa tan na rifachiise. Hin deebi'u. Na rifachiisee on xarraqii inni xarraqi jiru kana akka nama wanni hidhaatitti. Dheengadduma mana isaatti akkasitti uleedhaan Najjaash kana hadiidaan Hadiidaan kan gubbaa tume. qallaa kana fiifu Ulee sanumaan ulee san maaltu na baase? Ulee san hunda. Du'aa sheetichaatu na baase. Du'aa sheetichaatu achii na baase ulee harka sanii. Kanaaf gaa hordoftoota keenya nuti gurbaa kana gorfadhaa gurbaan kun yoo nagayaan ba'uu barbaade qaalii keenya godhu haya tamaam ishi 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 kashii yibalxaal hin jenne amaarri ishi kashii yibalxaal Hayaan jedha. Ee hayaan gartee 2000 caalti jedhan kanaaf hayaa wanni jedhan takka amma arabninis biyya tanatti tamaam waman beeyne tan hunda tamaam tamaam jennaan waan san jalaa baate fitina arabaatiif wanni akkasuma jalaa bahuu turree misabo kanaaf haya haya jechuudha namni haya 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 Jaalateen godhu qaalii keenya. Dhageessaa. Kanaafuu amma dirqamaan godhu ta'a akka godhus isinilleen akkas je'oo beellee wanni itti maarree ta'e itti gurbaa kana maarree godha oowwisaatuma jirtan isinis akkuma nuti Waa takka gurbaa hin kana fidan. waa goonu Waa takka hin fidan. akkuma nuti gurbaa kana miinuu nu godhaa jirtan Waa takka hin fidan. gurbaa kana akka miinuu nu godhaa jirtan akka gurbaan kun miidhamu godhaa jirtan malee nagayaa miti warri cinaadhaa baq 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 jechattanis baqbaqii tana dhiisaa gurbaa nu harka jiru gurbaa fannifamee jiru akkanatti hidhamee goggogee jiru haala inni itti du'u godhaa jiran. Hidhaan inni dhageessiifnu immoo sabar hidhaan inni nuti bar nuti amma hidhaa sheekaan nu hidhe bar dandeettii teenyaa miti. Dandeettii teenyaan silaa wanni hayyoodha gooneemi akka hunda gooneemi dandeettii sheetichaatiin hin. Kanaaf daawwattoota keenya nuti akkaataa itti hidhanne nuuf beeka waan hidhanneefis nuuf beeka. Kanaafuu gurbaa Adaba horsiifadhaa. Adaba horuu baannaan Nu hin galu, horsiisa. hin golu. Nu Adaba horsiisa. horsiisuu baannaan Adaba nu horsiisa. tolaa fi dirqittis ni horsiifnaa hin galu. Isaa fi bal'oodhaa fi kan isa fakkaatuu fi warra isa cinaa bagbagdoos hattaa jaartiin isaa fatiyaalleen nu jalaa bahu hin ta'e. Amma isaa Har'a bahe. isiilleen xarrag jechuu turte na dawwaltee kalee moo har'a na dawwaltee. Ati har'a Kanaafuu hordoftoota keenya isinuu arkuuf jiraattan isiidhaa walaa fakkaatonni isaaniitiin nu jalaa bahu hin deeman.